osoo lubbuudhaan jiru abbii summii kanaan hin ajjeestan. Tasumallee kanan gootan. Maalidha? Nama mucucaateetudha dhiifama. Afachu maal goote? Dhiifama. Na ajjeesaa jirta. Maal gochuuf yaalaa jirtati? Dhiifama. Nama mucucaateetudha. Diina. Callisi. Markoon. Markoon. Rakkoon jiraa? Lakkin jiru obboleettii ko. Suphaana sana fidi malee. Tole dhufe. Na dhageessaa? Waan balleessite kan amma qulqulleessitii gara kutaa keetti deemi. Asitti si arguun barbaadu. Dhageesse? Yoo xiqqaate ammamaafillee gadi naqeera. Garuu kana booda akkamittiin inni isa baraaruu danda'a maaloo? Afachu akkam garaa jabaatu manuma isaatti isa ajjeesuuf immoo ammallee diinaanis dhaga'u isheen oolu ammallee naaf raawwate. Tole amman maal gochuun danda'a? Eessa abbaa goonseena? Ammallee osoo isaan nan argin dafee dhokachuun qaba. Abirish. Maali? Homaa fayyaa kooti xiqqoo na dhukkubee ture. Jabaadhu obboleessa ko. Afachu saabeelaan raftee moo? Isumii Markoon. Sagalee suma kee dhageenyaan kaatee miti? Isumiidhaaf moo bakka hin du'inan ka'a? Isumii sin jaalladha. Ani sin jaalladha giiftii ko. Isumii Markoon. Oo ko bareedduu ko. Na fudhadhuuti seenaanaaf dubbisi. Afachu abbaa keetiif irbaata fideen booda siif dubbisa. Ati immoo hangasitti siree kee koriitii ho'ifachaa na eegi. Isumii. Oo ko bareedduu ko. Yeroo kaan seenaa bulguun barbaadu tolee baay'een sodaadha. Wayyoo anaa waan kun utuu natti feenaaf wayya. Haa ta'u har'a seenaa baay'ee namatti toluun siif dubbisa. Tolee Isumii ko. Irbaaticha irra ma dhufaa? Wayyoo na salphadhe kaa Afachuu amma eessan seena ga'a. Tole amman saabeellaa raffisee dhufa tole. Saabeellaa bareedduu ko gara kutaa kee deemi tole nan dhufa deemi. Afachuu maaltu uumame? Maal kun hojjettuun keessa salphoonsu dhuftee osoo oliif gadi jettu gadi naqxe. Maal laan jechaa jirta?
Kan gadi namni suphaana sana naan jechaa jirta? Yeroo yaadu isheetti kennuun gaariidha jedhee yaadeen ture. Garuu ammoo gadi namne. Qaxalee. Ati baay'ee qaxaleedha. Afachuu wantoonni dursanii maaliif siif hin galan? Afachuu turii kana yaaduu dadhabdaa? Akkamitti isheetti kennita? Jalqabumayyuu isheen sa'aatii kana maal asii gooti? Natti mammaisa jirti. Afachuu maaltu si iisiisa? Wanti hunduu muudannoo tasaati barra. Jarri kun ammas hin dhaaban jechuudha. Tole amma maal godheen isa baraaruu danda'a? Tole mana jalaa sokki. Maalooti immoo bilbilicha kaasi. Sagalee maaliin dhagaa jira? Sagalee maaliiti? Anumaa sagaleen dhageenye. Sirriitti dhagaheera. Hojjettuun sun eessa jirti? Eessa jirti jetteeti? Kutaadhuma ishee yoo jiraatte kaa? Lakki kunoosuma jira. Isinumaan saaxiluudhaaf. Asii maal gooti jetteeti? Kutaadhuma ishee yoo jiraattedha. Ammoo balbalichas cufeera. Itti amantaa? Eeyyee cufeeran siin jedhe bara. Na dhageessaa obboleessa koo. Ati hanga qoosaa kee kana xumurtutti ani hojii dhuunfaa koo nan hojjedha tole. Kan qoosaa jiru siidha malee. Lubbuu tokko balleessuudhaaf kan yeroo fudhattu. Afachuu akka hin duune maaliif barbaadde ati? Haa? Maal gochaa jirta? Sookechi. Na dhageessaa? Kanan dhamaa jiru seeraan to'atamuuf miti tole. Ani eegaleera. Xumurri isaa akkan tala isaatiin ta'uun barbaada. Ani callisee akka gaangee jaamaa kan hin argee wajjin walitti hin buu tole. No. I will take Abraham's case. Ammas hin dhaaban jechuudha. Tole amma akkam godheen abbii baraaruu danda'a? Saabilaadhaaf lilmeedhaan kennuuf barbaadde moo ati? Maal? Chokoleeticha dagatteetta. Maalumaafuu balbalicha seeraan cufuu kee adda baafadhu. Cufeera bar nan agarree. Sirriitti adda baafadhuun siin jedhe. Saabeellaa. Afachuu isheen immoo maal isaan goote? Osoon ijaan arguu isaaniin ajjeestan.
Kuni cufaan turre moo maaltu nas dhiibe? Gaariidha obbo Abrahaam. Har'a amma xiqqoof haftee turte. Amma mee raajii akkamiitu dhufe akkasi baraaru ni agarra. Abbi! Abbi! Leeyyuu mana dhiqannaan jira. Garuu waan baay'ee ariifachiisaadha. Wayyoo ana. Afajjoon amma maaluma gochuun danda'a? Calliseetti ol seenu moo? Abbii garuu waan ariifachiisaadha ture. Abbii? Abbii. Afachuu liyyuu. Abrish Irbaanni gaheera. Maaltu lafa dhe? Wayyoo ana. Wayyoo nan salphadhe liyyuu. Har'uman salphadhe ka. Maal osoo ati kun hin deenye ta'e? Wayyoo abbii koo. Xoofoo si galaafatuun gadi naqa jedhee. Xoofoo isa kan kun kaasa. Wayyoo ana. Afachuu eenyu kanas jiru? Maal? Abrish siidhaa edaa. Sagalee dhagahee eenyudha jechaan jiraam. Irbaanni koo dhuftee. Ani immoo waan kanas jeelaan turse miti. Galata waaqa. Tole anaanoo eenyutu na biraa ragaa. Afachuu eenyudha kan guutana godhe anaan. Nan salphadhe ka. Abrish. Markoon! Markoon! Oo kodii. Dhufe. Dhufe Abrish. Abbii. Liyyuu maalidha maal asii goota? Abbii rakkoon uumameera. Maalidha maal ta'aa jirta? Maalidha Maarkoon mana kanatti maaltu uumamaa jira? Abrish. Rakkinni wayii uumameera. Ani mana kana keessatti gammadoo miti. Maal? Ati immoo maal taate? Mana obboleettii keetti jiraachaa jirta miti? Isallee sirrii jette. Sanuun tala haadha kooti. Garuu diinaan akkan jijjiiramuun barbaaddu. Eenyu? Diinaan moo? Lakki isheen baay'ee si jaallatti. Ani akka isheen baay'ee si yaadduttan beeka. Akkamitti fakkeessaa jira? Osoo boolla awwaalchaasaaf qottuu boossa? Afachuu Maarkoon boohaa jirta moo? Hanga kana maaltu uumame natti himi? Abrish. Obboleessi. Hiriyyaan. Waan na mudate hunda kanan itti maddu. Tokkichi nani qabu si qofadha. Kanaafuu waan kana diinaan yoo dhageesse gaarii naaf hin ta'u.
Tole maaltu uumame natti himi. Anasii bahee dafqa kootiin jireenya mataa koo jiraachuuf yaadaan jira. Ammas bar dafqa keetiin jiraachaa jirta. Lakki amma kanan jiraachaa jiru dafqa namaatiin. Tole maal akkan siif godhu barbaadda? Maal siif godhu? Naaf ta'eera. Tole jedhaa sayyuu salphataan kun. Anillee itti gaafatamummaa wayii ati naaf kennitee galii mataa koo argadhee akkuma kee maatii godhadhee mana kanaa bahuu nan barbaada. Inumaayyuu ati waan onneedhaa dhukkubsattee jirtuuf boqonnaa fudhattee too jira miti anaan bakka buustee ani osoo si gargaaree baay'ee natti tola. Maal? Si afutichi keessa dhokattee maal gootati? Waan ta'e hin jedhiin waliin rannaqiin afutichi maal gochaa turte? maal seete gara alaan ilaalaa tureem karaa foddaa. Eeyyee buhaaraa turte kaa yaaliyyuu nama hafuura argee fakkaataa bara. Eeyyee hafuuraa ma argeeniim. Maal? Dhiisi. Suphaana sana akkan dhugne jalqabarraa eegalee hafuurri sarara marsaa ture. Jalqabas achi gulantaa sana irratti suphaanicha kanan gadi naqe kan na jalaa gadi nam'e jechuun hafuura argeen. Suphaana maaliitu immoo si jalaa kufe? Liyyuu arra garooti naguma keetii? Hin argitu? Intalittiin maraachaa jirti bar. Abrish, ati callisii fayyadamiitii dawaa kee fudhadhu. Nuti ni baana. Kottu! Lakki! Suphaana kana kan dhugne. Amma dafii mana kana bayi. Bayi! Maaloo akkan dhugne? Maaloo yoo ta'u baateen si jijjiiru? Maaliif? Maal jechuuf yaalaa jirta? Maal seete ilaa? Anu kan biraan siif qopheesse. Ija hamaan hafuurri hamaan argeera. Summeesseera kun simiidha. Anu kan biraan siif qopheessa. Amma immoo lubbu qabeessa ta'e liyyuu na jeeqaa jirta maaloo narraa ba'i. Lubbu qabeeyyiin jechuuf jedhaniim. Lubbu qabeeyyii xuraa'oon arganiiru. Summaa'eeraa. Maaloo akkan dhugne gadi naqi. Liyyuu jalqaba mana dhiqannaa utaalte seente. Amma immoo lubbu qabeeyyii hafuura jettee na jeeqaa jirta. Maaloo ba'i. Maal? Mana dhiqannaa? Wayyoo naaf dhume ka. Shugguxii gurraacha. Amma callisiitii ba'i. Dawaa koon fudhadhaa. Amma dafii ariitiidhaan bayi. Bahiinsiin jechaa jira bar. Kottu bayasii. Bayi. Abbii maaloo akkan dhugne maaloo yaa rabbi abbii. Beenu siin jedhe. Dhageessaa amma deemtii gara kutaa keesseen sitti meera. Sabila. Saabuu koo chookoleettiin irraa immoo akkam akka inni mi'aawtu argite. Dhugaa jettamu? Waa'ee chookoleettii yeroo naasoo irriba keetii utaaltee kaate miti? Eessa jira naaf kenni kaa? Jalqaba iddoo kana dhungadhu kaa. Tole abbaa kee bira deemeen achumaan siif fidee dhufa tole? Tole. Nan dhufa.
maal akkan siif fidee dhufe? Saabaa koo chokkoleettii kana erga nyaattee booda ni rafta tolee hodhu. Diinaa koo chokkoleettii maaliif naa kennita? Maaliif na kunuunsita? Maal? Waan baay'ee si jaalladhuufi kaa. Ati mucaa koodha miti? Ani sin jaalladha. Ani sin jaalladha tolee. Baay'een si jaalladha. Maal gochuu keeti? Si dhukkuba moo? Chokkoleettii dabar. Chokkoleettii maaliif jibbite? Afachuu akkas mara waan hamaa qabamu? Maal? Maal jettee amma? Ishoo qaxalee koo akka nyaanne qaxalee koo akkasumatti didi gaarii goote. Natti horiyaa jirtaam. Chokkoleettii ni jaallatta miti moo? Afaan kee maaliif haxoofta? Maal seeti? Ani waan afaan na keesseef miti kanaan sitti dheekkame. Ilaali. Chokkoleettiin kun peenaatiidha. Ani immoo alaarjii peenaatiin qaba tolee kanaafidha giiftii koo. Ni sobdi. Akka nyaanne tufi ni sobdi. Ilaali kunoo peenaatiin qabu. Hin nyaadhu siin jedhe miti? Ofuma keetiif nyaadhu. Maal? Saabaa bareedduu kun nagaa keeti? Waliyyuu koo. Chokkoleetticha sana nyaatte moo? Nyaanni garuu nyaachuuf hin jedha. Maal? Yaa Rabbi galata kee bareedduu koo. Isaan yoo chokkoleettii siif kennan akka nyaanne tolee? Afachuu maaliif hin nyaadhu? Amma kana siif ibsuudhaaf yeroo hin qabu giiftii koo. Osoo nas jiru diinaan yoo dhufte rakkootu uumama. Garuu ati akka nyaanne tolee? Chokkoleettii kee naaf kenni. Lakkisiif hin kennu. Bareedduu koo maaloo chokkoleettii kee fidi. Chokkoleettii kee fidi. Hin kennu. Maaloo fidi. Saabaa koo. Maaloo fidi. Hin kennu. Saabaa koo bareedduu koo maaloo as kenni. Maaloo chokkoleetticha fidi. Chokkoleetticha fidi. Hin kennu. Hin kennu maaliif hin siif kenna? Chokkoleetticha fidi. Chokkoleetticha fidi bareedduu koo. Maaloo chokkoleetticha fidi. Hin ta'u. Chokkoleettii kee fidi maaloo. Siif kennan kennu. Bareedduu koo maaloo chokkoleetticha fidi. Tole naan jedhit maaloo bareedduu koo tole jedhi. Saabeelaa. Saabuu. Saabeelaa. Baga nagaan dhufte giiftii. Naaf hin galle. Maaliif as na fiddan? Viidiyoo kana siif gadhiiseen beekamtii ittiin argatta. Efi rakkina keessan jira. Eenyullee ta'e eenyu nama liquu hin dandeessu. Ukkamamtee tanaan jechaa jirtaa? Dhala godhachuuf jenna moo? Afachu maal gooteeti? Abiraam garuu waan kana dirqama baruu hin qabu. Maal jettee maliyyuu? Inni sababa keetti dhukkubsate jechuudha. Gufuu ta'uuf yaalaa jirtaati. Yoo nan geenye asitti na ukkamsitee na hambisuufi? Kutaan kee kanadha. Afachuu hojjettuu guuttee jirtu keessaa ati isheerraa maal fuuta? Ani Maarkoon dawaa hirribaa ati qopheessitee waan fayyadamu sitti fakkaata? Maaloo si na baasi. Anas turuun barbaadu. Yoon sin deebisni kan koo guddinni akkuma kaarootaa irraa gadee ta'e hafe. Ani dhiirri kee kanatitti aman. Na baasi sin jedheera na baasi. Ciniinsu kee irraan si baraare. Anaan nan beektu waan ta'eef callistee na walii wal falmuu dhiisi. Yoo ta'eoo. Hinanne bar. Na dhiisisin jedheen turre. Akkamittan si dhiisa? Hojichi maalidha? Yeroon si waamu ni dhufta. Yeroon si ergumoo ni deema. Akkasitti adda taanaan mee yaalis tan agarsiisa. Eessatti na miliqa? Garaa haadha isaan seenu bara. Maal taate Maarkoon? Ati of jaallataadha. Salphoof naman taane. Ati kosiidha tolee. Baay'ee nama hamaadhaati. Baay'een si sodaadhe. Maalirraa kaatee akkas naan jechuu dandeesse? Viidiyoo kana yeroo addunyaan argu namni hunduu yeroo ulaalu yaaddeettaa? Ani kana gochuu hin danda'u. Tasumallee. Maarkoon Tashoomeen jedhama. Kana booda hoogganaan kee anana. Hundi keenya dadhabneerra. Boru asii eegalla.